Jirtuu hordoftoota Tiyyaa baga nagaan gara Tiyyaatti dhuftan. Warri haaraa taatan subscribe gochuun gara maatii keenyaa dabalamaa isiniin jedha. Deemuun duratti Raadii Food deemaatii search godhaatii subscribe godhaa fi jajjabeessaa isiniin jedha. YouTuber haaraadha, hojiilee babbareedaa baay'ee isinii fiddee dhufaa jirti. Deemaatii subscribe godhaani. Akkasumas Soofiyaa Tube isis deemaanii search godhaa, subscribe godhaa isiniin jedha. YouTuberoota keenya haa guddisnu, aartii keenya haa guddisnu isiniin jedha. Galatoomaa. Yoo isinitti baay'isee dhiifama. Linkii isaanii description boxii fi commentii kiyya jalatti ni argattu. Subscribe, like, share, comment godhaa fi walaa guddisnu isiniin jedha. Wanni baasiitti baastan tokko hin jiru. Kanaafuu deemaatii like, share, subscribe godhaa fi galatooma. Tole, amma wanti asitti nu barbaachisu wantuma lama qofaadha jechuudha. Isin hunduu mana keessan keessatti ni argattu. Misiraa fi muuza fayyadamuun qofa maaskii fuulaa hojjanna jechuudha. Maaskii fuulaa bareedaadha, baay'ee tokko fuula keessan isinii laaffisa. Baay'ee tokko bareedaadha, itti fayyadamaati ilaalaa isiniin jedha. Wanti asitti nu barbaachisu kan ittiin daakkannu nu barbaachisa jechuudha. Misira keenya kan ittiin daakkannuuni. Misira daakames qulqulluu isaa yoo argattan isas fayyadamuu ni dandeessu. Hangaruu manuma keessatti hin qopheessadhaani. Akkuma argitan misira kiyya itti buusadhee, isaaniin booda sirritti daakaan jechuudha, hanga sirritti bullaa'ee jedhutti, akka dibannaaf naa tolutti. Misira kiyya daakee isinitti deebi'eera. Kana fakkaata, akkuma argitan akkanatti sirritti bullaa'eera. Baay'ee tokko bareedaadha, fuula keenyaaf nu laaffisa. Akkasumas warroonni maadiyaatii yeroo da'umsaa faa namatti ba'u kanneen nu qulqulleessaa jechuudha, irra deddeebinee yoo kan dibannu ta'e. Muuziinis fuula keenyaaf baay'ee tokko bareedaadha, fuula nuuf laaffisa. Muuzii gimmaasha nagaa jechuudha. Ani yeroo dibadhu natti baa'ate iyyuu jechuudha. Muuziin xiqqishuyyuu isin ga'a jechuudha, akkuma fuula baay'ina keessanitti. Muuzii kiyya sirritti akkanatti shukkaadhaan ni daakaanii jechuudha. Yoo daaktus qabaattan ittiin daakuu ni dandeessu, sirritti bulleessitanii, yookaan akkanumattuu diqqoo muuzii baay'ee bilchaate osoo ta'e filatamaadha. Muuzii kiyya akkuma argitanitti akkanatti bulleessee deebi'eera. Kunoo bareeda ta'ee akka dibannaa naaf tolutti mijeesseera. Amma misira kiyya kan daakkadhe maankiyaa lamatti buusadha. Xiqqeessitanii hojjechuus ni dandeettanii. Amma kan qopheesse kun baay'eedha. Yeroo dibadhutti irraa naaf eeyyuu jechuudha baay'ate. Isin maankiyaa takkittii fi muuzii xiqqishtu akka wajjin daattanii dibachuu ni dandeessu. Amma sirritti waliin dha'a jechuudha. Halluun isaatu baay'ee namatti tola. Akkasumas hafuurri isaas baay'ee nama hin jeequ. Hafuura muuzii fi hafuura misiraa xiqqoon, hafuurri misiraa xiqqoon garuu baay'ee wanta nama jeequ miti. Baay'ee tokko shaggaadha. Fuula keenya nuuf laaffisa, fuula keenya bareedaa nuuf godha. Akka itti fayyadamtan abdiin qaba. Baay'ee tokko jaalattu, commentii irratti naaf barreessaa, itti fayyadamaati. Kana fakkaata. Amma fuula keenya qulqulleeffannee goggoffatu qabaannaa jechuudha. Fuula qulqulluu irra dibachuu qabaannaa jechuudha. Kana fakkaata, bareedee naaf mijaa'eera amma. Amma akkanatti erga qulqulleessee jedhee harka kiyya qulqulleessee dhufeera. Irrattiin dibadha. Namoonni baay'ee "Ati dibataa maaliif natti mul'isne?" naan jettanii jirtanii. Saniif asirratti xiqqoo isinii galcheera fuula kiyya yeroo dibadhu jechuudha. Yeroo hundaa yoo isinii qopheessu ofii kiyyaa dibadhee isiniif qopheessa. Osoo ofiin dibatiin isiniin qopheessu jechuudha warroonni akkasanaan jettanii. Kana akkuma isin mul'atuu fi harka kiyya irratti dibataa jira. Akkuma argitan fuula kiyya irratti dibataa jira. Warroonni "Maaliif ati hin dibanne?" naan jettaniif jechuudha. Erga dibattaniin booda daqiiqaa 20f tursiisanii bishaan baay'een qorrine, baay'ee isin ho'ineen dhiqattu. Fuula keessan bareedaa isiniif godha, fayyadamaa laalaa isiniin jedha. Viidiyoon har'aa kana fakkaata. Yoo jaallattan like, share, subscribe gochuun dagatinaa. Nagaatti naaf tura.